Biyya jiidee nuun jaani, yaa Rabbi nu sattari. Walii hinaaftee kana goote jaani, yaa Rabbi nu sattari. Yaa Rabbii keenya nu sattari. Yaa Rabbi, ati marxoo nu kaaye. Yaa Rabbi, midawwani keetii jabaa nu kaaye. Yaa Rabbi, gartee qalooytaa nu kaaye. Yaa Rabbi, imaamata nutti hiri. Yaa Rabbi, biyya nagaya nuu godhi. Nagaya biyyaa nuu tasgabbeessi. Yaa Rabbi, biyya nagaya nuu godhi. Yaa Rabbi, nagaya nuu godhi. Aamiin. Nuus nagaya godhi. Biyyaan nagaya godhi. Aamiin. Aamiin. Filmaatallee ka amantii tolu godhi. Ka lammii tolu godhi. Ka sabaa tolu godhi. Ka sablamii tolu godhi. Ka jabaa tolu godhi. Ka laafaa tolu godhi. Ka makluuqa hundaa tolu yaa Rabbi godhi. Yaa Rabbi, nu gadhaabi. Eega nu gadhaabde, yaa Rabbi, nun buqqisin. Eega nu gadhaabde, yaa Rabbi, nun buqqisin. Eega mana nu nayte, yaa Rabbi, nun baasin. Eega nu kannite, yaa Rabbi, nun dhoorkin. Eega harkannee dhaban nun deebisin. Yaa Rabbi, lukkuu xuuxuu gannayte nun godhin. Yaa Rabbi, lukkuu roobni alatti itti roobee nun godhin. Namni lukkuu harkatee dhabe bar lukkuu galtee roobni alatti itti roobee ta'a bar. Qoraan kee ka mirqaane kun cufti shuuf jeetuma si keessa kutatu bar. Abo, Rabbi rahmata nu haa godhu. Yaa Rabbi keenya, rahmata nu godhu. Aamiin. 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 Akka Ibraahim kiyyaati. Adaadaa tiyyaa fi warra isii biraan adda dawwila hunda shamarran narraa haa milkeessu. Gamanaan achi biifa. Aboo, Rabbi narraa haa milkeessu. Obboleeyyan kiyya galtee ka dubartootaa, hiriyyaa haboo tiyyaa, adaadaa tiyya, haboo tiyya isiin hangafeeqa. Obboleettii tiyya, ummaa tiyya Rabbi narraa haa milkeessu. Aamiin. Yaa Rabbi, aamiin. Atiin Rabbi si haa qajeelchu. Rabbi si haa qajeelchu. Amaanaadha jarri kuni. Nama funyaaniin daddarbu Rabbi sin taasisin. Hayaata bereedaa Rabbi nu haa jiraachisu. Nama salaamtaa bereedduu ugguu gale ja'uun Rabbi si haa godhu. Ni jettaami? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu, Faaxumaa tiyya ni jetta? Mee warri qabu, warri ni jenna yoo harka baasa. Amma silaawuu itikaafa jirtanii, hogguu galtan ni jettanii gaafa itikaafaa baatan? Way, warri fuudhe waa xiqqashuma kaa. Mee harka baasa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu, Faaxumaa tiyya ni jettanii? Haya, mee buusa. Isinoo wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, abbaa maamma kiyyaa ni jettanii? Shamarran kiyyaan baanaa bar. Warra sananni Khadija galuun baanaa bar. Warra sananni gartee Aisha galuun baanaa bar. Rabbi jannataan si haa kannu. Jannata Khadijaatiin si haa laalu. Jannata ayyo Khadijaa kannee Rabbi si haa kannu. Warra sananni Abii Bakri galuus Rabbi si haa qajeelu. Abooni jettanii? Allahu akbaru. Allahu akbar. Namni hoggaa mana fii dhaqe, bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa alaa rabbinaa tawakkalnaa, assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu, Faaximaa tiyya kajee, isiinis wa alaikum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu, amma kiyya guuyat bar, sheeyxaannichuma du'aa bar. Haati mirqaantee akkasitti akkas jettu, way arruma qaraate kaa, way galii dhungadhu siin je'anii, way salaamtaa duraanuu waan jettu kaa, yoo isiin siin jettee yoo jette hoo, amma hayaanni muslimaa ni bade moo hin badu akkasitti? اللهم إنك عفو تحب العفو، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله، يا الله، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا رب العالمين. Isaanii dardaraan wanni harkan baasaniif gabbara finnee dhufne jaalarra. Akkasiisa abo, Rabbi isin haa fuusisu. Taniirree fujeesan Rabbi si haa fuusisu. Sheekaatu irra guddaan dardaraa kadhadhuuf naan jee. Rabbi isin haa fuusisu. Silaa ukaadimaan teessan as keessa guutuudha. Waliin Rabbi isin haa baasu. Ati dhayte haadha Mahammad abbaa Mahammad kasi dura hin dhaabbanne Rabbi haa godhu. Namni Allah sitti aamiin jedhe isiinis aamiini jirtiimi. Wallaahi qaadhimaan akkanaa ni jirti jettee hin yaadin. Warra fuudhe gaafadhu abbaa kiyya. Sal gaafadhu mee warra fuudhe. Warra inninis aamiin jedhe isiinis aamiin jettee asuma keessaa wal fuudhe gaafadhu jiruu akka isaan itti jiranii. Qaadhimaan akka arraan jirtu Rabbi sii haa kanu. Anis aamiinitti hin jira isiinis aamiini jirti laalka dhagaa masjiida harkate. Wallahi lazim. Allahu akbar. Rabbi isinii haa kannu. Rabbi isinii haa kannu. Rabbi isinii haa kannu. Yaa Rabbi qabeenya dhuma hin qabne ka cinna hin qabne. Yaa Rabbi ati quufama gaddaanaa godhiif yaa Rabbi bira haa. Mee talaan akka qubaan akkana ja'a musabbiyaa kanaan. Shamarraniis ja'a akkana goggodhaa laal quba kana addunyaan bar quba kanaanii addunyaa bulchu jirti. Akkana gootanii quba tokkichaa kana laal. Maallaqa kompiiteraan odoo hisaabdanii maashiinaan dadhabbii isinitti haa kaasu. Gootee qubaan akkana nama baatii takka baatii lama faa maallaquma isaa lakkaa'u Rabbi si haa godhu. Zakkaa firraa eeguuf akkasin lakkooytaa beekkadhu gaa. Nama baatii 2 guutuu ka dalagaa biraa hin qabne maallaquma Rabbiin kanneef maashiinaan lakkaa'u Rabbi si haa godhu. Ni kanna Rabbiin bar bankiin isaa dhuma hin qabdu. Maarree niin mari'adha koree maarreetiin niin mari'adha koree faayinansiitiin niin mari'adha hin qabu bar. Yaa Rabbi ati koree faayinansiitiin hin mari'adha. Yaa bankiin isaa halkanii fi guyyaa hin dhumne. Ka gartee abalu miskiinaa deem je'ee naman ariine. Ka abalu huccuun isaa xurooytuudha namaan hin jenne. Ka sheeyyaqiin baadiyyaa dhufee magaalaa kadhatee harka taanaan hin jenne. Yaa Rabbii kiyya maqaa na godhi. Yaa Rabbi maqaa na godhi. Yaa Rabbi shamarran kana naa milkeessi. Yaa Rabbi naa gammachiisi. Yaa Rabbi naa gammachiisi. Gammachuun abbaan manaa hidhaa nama biraa jiru haa gammachuu mi Rabbi naa baasiif. Gammachuun haati manaa galtee biyya ambaatitti hidhaa nama duraa jirtu haa gammachuu mi yaa Rabbi naa baasiif. Yaa Rabbi naa baasi. Yaa Rabbi naa baasi. Xayyaaraa keetirra naa kaayi. Yaa Rabbi xayyaaraa keetirra naa kaayi. Aamiin. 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 Allahumma aghnina bil ilm wa zayyinna bil hilm wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil aafiya. Naa fi sirra warra biyya ambaa jiru kana Rabbi haa milkeessu. Biyya ambaa jiranii nuti Oromiyaa teenya jirraa bara. Oromiyaatu warra biyya ambaa jiru kana Rabbi haa milkeessu. Warra Eeshiyaa jiru, warra Ayirooppaa jiru Rabbi haa milkeessu ijoollee tana. Dhiiraa dhalaa Rabbi isaan haa milkeessu. Rabbi wal isaan haa fuudhu. Rabbi wal isaan haa fuudhu. Rabbana aatinaa fid dunyaa hasana wa fil aakhirati hasana wa qinaa adaaban naar. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil aafiya. Iida kanarra gammachuu Rabbi nu haa dhageessisu. Sheekh Aloo dubbiin taate, Sheekh Aloo dubbiin taate, Sheekh Aloo dubbiin taate. Ammoo shukrii Rabbi asin walin nu haa deebisu. Isin shukrii tana hin dandeenye. Hin dandeessan. Rabbi shukrii walin nu haa deebisu. Gaaf tokko masjiiduma kanatti, masjiiduma bileetitti, egaa Juwaar Mahammad hafaantaan Oromiyaa keessa deemu Rabbi haa godhu jennee gaafa dubbiin akkasitti fitinaan nu taate san hogguu Rabbi akkas nu godhe shukrii dhiifnee kara biraa buxuraana kunne boo raajii saqa. Shukrii tam dandeessanii mi shukrii Rabbi nu haa dandeessisu. Deddeemuun dhuga moo soba boo? Hin deddeemne inni? Uhuu jennee iyyuu malee takkaa yoom shukrii Rabbii goone? Hoohaa nurraa Rabbi shukrii nu haa dandeessisu. Ana ammoo Rabbiin iida kanarra gammachuu nu dhageessisa. Gammachuun iida kana iinna. Nama shukrii masjiiduma kana walitti deebi'u Rabbi si haa godhu. Anilleen dhufuu baatu kunoo sheeyni ni jira kunoo sheeyni ni jira. Nama asi walitti deebi'u Rabbi isin haa godhu. Xiqqaattuu guddattuu waan kadhanne tana namni gammachuu arge. Guddoo isiitis xiqqoo isiitis Rabbi nu haa agarsiisu. Namni dhibdeen as ol seene fayyaa baha. Namni odoo inni dhukkubni itti jiruu soommanni kun itti seene na haa fayyu. Na haa fayyu. Yaa Rabbii kiyya naa fayyisi. Wala dhukkuba shukkaraati, wala hasmii, wala dhiiga danfaa, wala maarree, wala dhaba ilmooti, wala dubartii bichaa qabaachuu. Dhiira bichaa qabaachuu kun hundi dhukkubaa wal keessa Rabbi isinii haa godhu. Ka dubartii bichaa qabuus dhiira siitti haa maku. Ka dhiira bichaa makuu qabuus dubartii siitti haa maku. Ataraa fi gartee kaa shuumoo boqqollootii wal tolchitii Rabbi walitti isinii haa maku. Yaa Rabbi, dhukkuba qabnu hunda nu furi. Dhukkuba qabnu hunda nu furi. Aamiin, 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 aamiin. Nama waan Rabbiin namaa kanne wal harkatti hiisu Rabbi nu haa godhu. Nama wal harkaa butuumi, nama wal harkatti hiisu Rabbi nu haa godhu. Hamtuu nurraa qabi, hattuu nurraa qabi, farattuu nurraa qabi, basaastuu nurraa qabi, qumanyaa nurraa qabi, budaa nurraa qabi, qixxoo nurraa qabi, miskiinurraa nurraa qabi. Subhaana rabbika kuna wasalaamun ala almursaliin, walhamdulillah. Yaa aziz, وبالله التوفيق. أما صلاة آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام أيها النبي ورحمة الله، السلام. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan keenya kanneen biyya alaa jirtan, hordoftoota keenya, jazaakumullahu khairanii. Du'aa ishee keenya Rabbi isiniif haa qeebalu inshaallah. Salaata salaanneetum salaata itti fufa inshaallah, salaata boodaas.